Hirmannaa fi fayyadamummaa dargaggoonni ga'ee sochii guddina misooma si'ataa fi nageenya amansiisaa dhugoomsuu keessatti qaban mirkaneessuuf mootummaan imaammanni dargaggootaa dhimma kun ittiin qajeelfamu hojiirra akka ooluuf xiyyeeffannoo kennuun hojjechaa jira. Hojiin kunis dargaggoota hedduu fayyadamoo godheera. Haa ta'uuti paakeejii kana qixaan hojiirra oolchuuf hudhaaleen gurguddoon humna misoomaa jijjiiramaa fi abdii egeree biyyaa kanneenitti danqaa ta'anii abdii kutachiisanis mul'ataniiru. Rakkoo ijoon Oromiyaa keessatti mul'ates rakkoodhuma dargaggootaa kan ta'e hojii dhabdummaan maddisaa tokko paakeejii kana karaa guutuun raawwachuu dhabuudha. Dhimma kanaaf furmaata kennuuf karaa saayinsawaan qorannoo bal'aa qoratameen dargaggoonni gurmaa'uun diinagdeen fayyadamoo akka ta'aniif tarkaanfiiwwan gurguddoo fudhachuun eegalameera. Gaafilee dargaggoonni qaban deebisuu fi rakkoolee ammas jiraniif falakaa'uun eegalamus ammas rakkoolee jiraniif falakaa deemuuf konferansiin dargaggoonni hooggantoota waliin wal arganii itti mari'atan qophaa'aa ture isa 11ffaa irra gahee konferansii dargaggoota Oromiyaa 11ffaa magaalaa Adaamaatti qophaa'e irratti dargaggoonni 2,400 ta'an hirmaatan. Gaafilee qabanis pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaaf dhiyeeffatanii deebiin kennameef. Gaafilee dargaggoonni kaasan keessaa dhimmi fandii naannawaa bara kana hojii dhabdummaa hir'isuun dinagdee dargaggootaa fooyyessuu kaayyeeffate eessa ga'eedha ture. Fandii naannawaan bara kana naannoo keenyaaf akkasumas akka waliigalaatti kaa'ame kiyaa naannoo keenyaaf qoodame gara naannoo keenyaatti yawul deebinu fandii naannawaan kunii dargaggoonni keenyaa kan isaan liqeeffachuu danda'anii hojiitti jijjiiruu danda'an guyyaa shan keessatti dhabee kan ture gara ji'a tokkoof isaa olitti deemaa jira waanta ta'eef kana mootummaan keenya deebii gabaabaa kanarratti akka isaan nuu kennan. Waa'ee fandiin naannawaa federaalarraatii kenname turee jira jettanii kan isin kaastan dhugumadha turee jira. Turuu isaa immoo maaltu nu agarsiisa itoo dafee dhufeera ta'ee harka keenya gaheetu argina waan ta'eef. Kun waan haala muummeeti. Turuu duwwaas itoo hin ta'in akkaataa kanaan dura miidiyaa irratti ibsamee waadaa galameenis miti kan nu qaqqabe. Gadi bu'aadha bara kana keessa. Barri bajataa kun gara xumuraattis deemaa waan jiruuf walakkaa ol kan ta'u bara dhufurraa qabne yoo gadhiisne. Muraasa isaa immoo amma isinii gadhiisne jedhanii erga turee booda kan nu qaqqabee jira. Turee nu qaqqabuu isaa duwwaa osoo hin ta'in moodaalitii liqii irrattis rakkootu ture. Dhalli isaa noormaalii liqii baankiin ittiin liqeessuun gadi kan hin taane ta'ee waan dhufeef qaama dhimmi laallatu waliin mootummaan taa'ee mari'ate yoo dhugumaan rakkoo hojii dhabaadhaaf fandii qaba yoo ta'e ija addaan. Hojumaata addaatiin ilaalamuu qaba waan ta'eef malee noormaal haala itti liqiin itti kennamu sirna baankii duwwaadhaan yoo laallataane waan dhimma yaadame sanaaf hin ta'u waan ta'eef irra deebi'amee akka ilaalamu erga ta'ee booda amma fooyya'ee jira moodaalitiin liqii kun maallaqisaas gadi lakkifamuu eegalee jira kanaaf akkaataa dhumamma nu qaqqabe kanaan ariitiidhaan. Gadi bu'ee qaamonni nu laallatu hojii barbaadame kanaaf akka inni oolu taasisuun baay'ee barbaachisaa. Maallaqe kun erga kennamee booda bifa liqiitiin hojii barbaadame sana erga hojjetee booda deebi'uu danda'u qabu. Maallaqa namaa hiruu duwwaa osoo hin ta'in sirna cimaa ta'e karaa itti deebi'uu danda'u immoo karaa itti deebi'uu danda'u deebi'ee immoo hojii dhabaa boru dhufu. Barataa kumaataman lakkaa'amutu yuunivarsiitii keessa jira. Kolleejota keessa jira. Umuriinsa gara dargaggummaatti kan galaa jiru baay'eetu jira. Isaafis ammumaa yaaduun hin barbaachisa waan ta'eef maallaqa kana gadi buusanii liqii kennuu duwwaa osoo hin ta'in liqiin kunis immoo sirna isaa eeggatee karaa itti deebi'uu danda'uun wal cina ilaalanii sakkii urdu godhanii lamaansaayyuu hojjechuun immoo barbaachisaa waan ta'eef. Kanarratti akkaataatti liqiin kun kennamu irratti wantoonni hojjetamaa jiran waan ta'eef dhimmoota kana lamaan liqii mijeessuu liqii kennuu duwwaa osoo hin ta'in akka inni itti deebi'uu danda'us godhuu irratti kan hojjetamaa ture waan ta'eef isinis ija kana yoo hubattan.
Gafile ijoon isaan biroo dargaggoonni kunneen pirezidaantii mootummaa naannoo Oromiyaa Obbo Lammaa Magarsaaf dhiyeessan hojii investimentiin dhimmoota wal qabataniidha. Hojiin kan irratti hojjetamaa jiru hangam dargaggoota fayyadeeraan gaafii dargaggoota kanneeniti. Lafti bal'aan yookaan dhakaa cilee jedhamee investimentiidhaaf qabamee yeroo ammaa abbaa qabeenyaatiin daangeffamee jiruu fi dargaggoota hedduu achirratti ijaaramanii hojii dhabdummaa salphisuu kan danda'u yeroo ammaa abbaa qabeenyaatiin kan qabamee jiru ta'uusaa fi qonnaan bulaa hedduunis immoo achirraa buqqaanii yeroo ammaa maatii baay'ee kan bittinnaa'ee jiru ta'uusaa fi lafti sun immoo federaalaan kenname jedhama. Akka mootummaa naannoo Oromiyaatti rakkoo kana hiikuudhaaf yookaan immoo furmaata kennuudhaaf wanti yaadamee jiru maalini? Tarkaanfii amma fudhannee kana keessatti number one maaliif lafaa fi investimentii irratti xiyyeeffanne? Investimentii discourage gochuudhaaf miti. Inumaayyuu jajjabeessuudhaaf. Lafa hamma kana kan namarraa guuraa jiru investararraa miti. Investararraa miti lafa kana kan guuraa jiru. Nama lafa qabatee maqaa investimentiitiin kaa'ee jirurraati. Sana bira darbee warshaaleen maqaa tuttuqtanii kaastan kanaan dura hojii keessa galanii harkifatanii yoo jiraatan tarkaanfii amma jalqabneen itti deema jechuudha. Warshaan xaa'oo dargaggeessaaf hojii dhabaadhaaf hojiin uumaa yeroo akkasitti hin hojjedha jedhee jalqabe yookiin lafa fudhatee etuun jalqabiin yeroo walii galtee darbeeru jiraannaan kan eenyuus haa ta'u kan eenyu nuun gavarni kan nu godhu walii galtee keenya. Walii galtee darbee kan argame hunduu tarkaanfii seera walii galtee keenya irra taa'een yookiin lafa deebisiisu yookiin ariitiidhaan hojiitti galee akka inni hojjetu of eeggannoo kennuufi. Kaansaa immoo waan ofii keenya hojjechuu qabnu waan nageenya keenya investimentiin akka inni nu barbaachisu itti amanna taanaan nagaan naannoo keenyaa immoo amansiisaa ta'e namni maallaqa qabu tirast nu godhee qe'ee keenya keessatti ganda keenya keessatti investi gochuudhaaf akka inni danda'u sana immoo mirkaneessuu danda'uun dhimma mootummaa duwwaa miti, dhimma hunda keenyaati, dhimma hawaasa hundaati. Kana goonee argamuun dhimma hunda keenyaa waan ta'eef hundi keenya immoo irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha. Bara kana haaromsa gadi fageenyaatiin rakkooleen lijoo Oromiyaan qabdu adda baasuun hojiin isatti aanee hojjetame abdachiisaa ta'uu isaatiin waan amma eegalle cimsineetti fufuun gaafii fi rakkoolee dargaggoota keenyaa ni furraa jedhan pirezidaantii Lammaan. Haaromsa kana keessa erga baane eegallee erga baane waggaan finne ji'a muraasa kana keessatti garuu hojii lubbuu qabu hojjetamee jira. Tokkoffaa mootummaa gaaraa qabnee hanga gadiitti akka haaraatti ijaarreera. Mootummaa akka haaraatti ijaaruun mataa isaatiin galma miti, waan addaa miti. Rakkoon hudhaan naannoo keenya keessa jiru maali jennee adda baasuu dandeenya jirra. Rakkoon hudhaan jiru Oromiyaa keessa jiru maali? Gama dinagdeetiin, gama siyaasaatiin rakkoon jiru maali? Rakkoo kana hiikuudhaaf immoo intervenshinii maalii barbaachisa? Yeroo gabaabaa keessatti, yeroo dheeraa keessatti adda baasne irra. Rakkoo adda baasne keessaa tokko faashinii waan ta'eedhaaf etoo hin ta'in rakkoon keenya inni guddaa tokko rakkoo unemployment, rakkoo hojii dhabaati. Akka Oromiyaatti rakkoon serious ta'ee ture jiru rakkoo hojii dhabaati. Dhimma kana address godhuu yoo baanne hiikuu al tokkotti yoo hiikuu baanne illee falakaa'aa fi yoo deemuu baanne rakkoo Oromiyaa hiikuu hin dandeenyu waan ta'eef. Rakkoon nuti adda baasne kana. Rakkoon inni lammaffaa akka waliigala hawaasa keenya keessa rakkoon hin jira. Keessumaayyuu lafa waliin wal qabatee rakkoo jiru. Investimentii waliin wal qabatee rakkoo jiru. Sana waliin wal qabatee dhiibbaan inni qonnaan bulaa keenya irratti qaqqabsiisee jiru. Rakkoo guddaa ta'uu duwwaa wanta dhimma fala barbaadu, dhimma furmaata barbaadu ta'uusaati kan laalu. Sana bira darbee rakkoo bulchiinsa gaariiti. Rakkoon komatame keessaa rakkoon guddaan tokko. Rakkoon bulchiinsa gaarii kun eessatti kan inni dabe, kan faalle? Isa hiikuudhaaf
tajajila nuiti lanu akka motummat gara kabe hanga gadit humna hamma millanna humna akka millanna civil servanti ke jirenya jirenya civil servanti ke nya mal rajra mal fakkata rakkon hudan inni qabu mali sanarrattimu mali ku qabna sanahi kudan rakko bulchin sagare kamitti ku dande walittu dufenya qabo mon qabu rakkon ku rakko inefficiency timo miti gamtokon fala yo kenyu falli gamtokon kenyu sun gamabradan bu afidu danda mon dando imma kana wallalle tartiba tartiban rakko hudale ta ankana irga ilalle boda sanafimu fala kamitti tala jenne qabanne kankan kanarra kaudan rakko ojidaba oromia kesejru hikuda motumman nanno oromia hojiballa hojeta turejer hojigudda hojeta dufejer kumataman kallakka am dergegesekeny hojitti gashuda kumataman kallakka sanammo yero egganne sizini egganne kano jenne tonten halkani guya hojechuda kara aggressive tae kara aggressive tae nerato jechudan kan qonnerati bobbo qol qonnerat construction irati bobbo kan qab daldalerat albudarati bobbo kan qab charra argame undet exhaust gone ojida ba kenye tigashajir jalqam nejir inni kan bran qon lafa kenye wali walqabati rakkojiru hikuda lafarat lafa akka oromiyatti qabnu kesumayummo iddo barbaachi sota andrat wali gal audit gone laf audit kan gone laf audit gone argannon auditi qorannan sunno agar si sirrat tundofne tarkan fi sireste fudan imma lafa buuradi nagde hawasa kenya te cinati disne ojibra nu yojechu dandany oji kenya iddo brada karannu itti jalqabu dandeny wanin jirre gara jabenyan tarkanfi nu fudanne sana lafa nama wagga kudan wagga saddet wagga mal atre kae kana banki lafa ti debisu duwamiti qonnan bulan kenya kanan dura irature irabukke sun akamit irabukke indirabukke sun har e sajir e sakanjuru jirenyi samale rajira isa duka daballe qorachudan iddo barbaachi saate qonnan bula kenya lafti karantanen harka fudame jirenyi sa jirun sa kana kesetti midame lafa sarate debie akkan lafa sa fudatu tasifa mejir lafa sa takkan debiu dubbin kun rakko di nagde hi ku duwamiti rakko siyasa si ku daf imma furtu dawante edaf kun tapamiti hoji salbas miti iddo tokko tokkotti dimma lubbus gafatu milena milena afan sarrafu dajirra wante milena kisisa kesati basa jirra wante waranni nu gama kanarratti gaggeessa jirru warana salbamiti yo duguma kutannon nuti ummata kanaf qabnu iddonnu itti agarsiisu dandeenyuuf qabnu yoo jiraate iddo kanaaf kanad yookiin kiraasa saba waliin araaramne waliin jiraachuu yookiin immoo addaan cinne gatiinu kaffashiisu kamiyyuu kaffalle ummata keenya hiyyeessa keenya qonnaan bulaa keenya cina dhaabbachuu iddonnu itti agarsiisnu kutannoon keenya iddonnu itti madaalamu yoo jiraate iddo kanaaf iddo kana kanarratti karaa duuba deebi'uu hin dandeenye irratti hojjechaa jirra rakkoon kun hammam akka inni nama dhukkubsu nama qe'ee keessatti dhalatee guddatee handhuurri isaa keessatti awwaalame irraa buqqa'ee jiruunsaa gaddeebi'e har'a deebisnee iddoo sanatti dhaabuu danda'uun miidhaansaa fi gammachuun isaa kan madaaluu danda'u nama miidhaan kun irra ga'e duwwaadha kan arguu danda'u nama kanaan madaa'edha miidhaa kana kan arguu danda'u kanarratti hojjechaa jirra sana duwwaa miti qonnaan bulaa duwwaatti miti dargaggeessa keenya baay'eessa irratti gurmeessine amma booda lafa bosona ta'e ciree maal godhe akka inni qopheeffatu ton ta'in lafa mijataa ta'e qonna mootummaa
qonna maalii jedhamanii kanaan dura qabamanii maqaa investimentiidhaan qabamanii akkasumatti turan kana irratti baay'ee isaa dargaggoota keenya kan irratti ijaarree qonnaaf mijeessaa jiru. Albuudi nuyi gashinu albuuda kanaan dura akkasumatti taa'aa ture miti nama turra ture humnaan irraa qabnee fuuneetu dhaabbadhu irraa gorii jenneetu irraa karaa irraa gorsiisnee dargaggeessa keenya maallaqa inni biraa oomishaa ture sana dargaggeessi keenya akka inni oomishu taasisu qabsoon kun qabsoo salphaa miti. Qabsoon nuyi keessa gallee jirru kun qabsoo salphaa isinitti hin fakkaati. Eegee qeerransaa hin qaban yoo qaban hin gadhiisan yoo qabdee gadhiiste isi nyaata waan ta'eef. Qabnee jirra. Yoo duubatti deebi'uufte tuquu dhiisuu eegee qeerransaa. Erga qabnee dogongorrees haa ta'u nuu galee erga qabnee gadhiisuu dhiisuu. Warraaqsi diinagdee Oromiyaa. Oromiyaatti humna beekumsaa fi maallaqa walitti qindeessuun jijjiirama naannoo bira darbee guddina biyyaatiif kan gumaachu waan ta'eef cimnee itti hojjennaa kan jedhan pirezidaant Lammaan warraaqsi diinagdee kun Oromiyaa qofatti dhimma raawwatame osoo hin taane biyyoonni Awurooppaa fi Ameerikaa fa'a yeroo rakkoon diinagdee isaan mudatetti tooftaa ittiin jijjiiramaniidha. Warraaqsi kun waa hunda keessatti hojiirra oolaas jedhan obbo Lammaan. Warraaqsa diinagdee Oromiyaa yommuu labsinu waa biraa miti. Wannoonsaa waan baay'ee of keessaa qaba. Maali? Dinagdee Oromiyaa jijjiiruudhaaf lafa ciccitaa qabannee irratti qotuudhaan dinagdee kana tiraansformi godhuu hin dandeenye. Bal'aadha lafti keenya. Lafa bal'aa kanarra faca haa ta'u iyyuu malee riisorsii guddaa jira. Humna guddaatu jira. Sun akka innitti walitti tumsuu danda'u walitti fiduun baay'ee barbaachisaadha. Laga xixinnaa mandara keessa jijjiirtu kana walitti fidanii galaana godhu. Laga xixinnaa kana qabeenya hin qabnu kaapitaala hin qabnu garuu qe'ee keessa kaapitaalli kun yoo walitti kuufame yoo walitti dhufe maallaqni xixinnaadha jennee kiisii keenya keessatti lakkoofnu. Yoo walitti dhufe kaapitaala guddaa humnaa fi beekumsa jiru yoo walitti finne riisorsii qabna jennu kana walitti finne gartokkotti finne wal hubannaa tokkoon gartokkotti deemuudhaaf akka inni qophaa'u yoo goone kanatu diinagdee keenya tiraansformi godhaa. Iccitiin diinagdee warraaqsa diinagdee kan biraan jiru kana tiyoorii biraan finne. Addunyaa irratti mala adda addaa rakkoo akkasii keessa oolan mala adda addaa wanno godhanii hojjetanii jiru. Gamaaf gamana ciccinnee gamaaf gamana gulliitii 1,000 uumnee diinagdee naannoo keenyaa tiraansformi godhuu hin danda'amu. Yoo walitti dhufe garuu tiraansformi godhuu danda'a. Beekumsi, dandeettiin, qabeenyi, humni, kaapitaalli yoo walitti dhufe tiraansformi godhuu danda'a. Karaan qaxxaamuraa. Umurii wannoo keenya gabaabsuu danda'u iddoo nuyi barbaannetti nu baasuu danda'u kana waan ta'eedhaaf warraaqsa diinagdee kan nuti labse. Qota dargaggeessi kun boru gabaa yoo dhabe maal ta'a? Dhaabbatee moo hin dhaabban? Inni har'a kun wanni keessa galee albuuda oomishu kun cirrachi amma nuyi qabeenya jennu kun albuudni nuyi qabeenya jennu kun gabaan qabu yoo ta'e dhaabbatee moo hin dhaabban? Hin dhaabbata. Yeroo cirracha irratti nama gashinu. Boru gabaansaa maal ta'uu danda'a akka nu harkatti kollaapsiin gooneef kontiinjensii qabaachuu qabna moo hin qabnu of eeggannoo taasisuu qabna moo hin qabnu qonna hojjennuuf warshaaleen gurguddaan mootummaa fi uummanni keenya qonnaan bulaan abbootiin qabeenyaa keessatti hirmaatanii haa hojjetan hojjen biizinasii duwwaa miti gabaa oomisha keenyaa kan akka isaan ta'aniidhaaf. Warshaa biqilaa asitti ijaarra jennee warshaa guddaa nuyi qabannuuf dargaggeessi arsii keessa jiru garbuu oomishu boru gabaan garbuu yoo kufe duukaa kufuu qaba. Moo warshaan biqilaa dargaggeessa keenya irraatii kan garbuu fudhatee biqila oomishu cinaadhaan loon furdisu yoo ammumaa duukaa cinaadhaan itti yaaduu baane.
albudni nu jennu kun oromiyan kan qabu kana hunda omishe yo gabadabe boru badun irranjirat walabu construction jenne amcina dan kan nu yannu kun kana hujjeta gaba umuda businessi duwamiti wan dargagges qonnan bulan ken jamo faraka qabu kana akannin qisasamne akannin samamne wan hujjeta sanaf gati gaha kan ergatu gabas umufi construction company jenne amma garafula durat ga wannoti basu daf kan nu yannu kun bayenisa cirrecha ken galte kan isata albudi ken addada galte kan isata rakko managerenya mal amma isin jetteni jetten kana real estate in luxurious te designi bi europa bi america fide oromia ke setti ijaramu arnaf numbas oromon to ko bitate ke sejrachun dandau nama mallaqabu kan bira fide ke kenya ke sakkan ijrat mal godu yote male ummanni baldan kan afford god garum standardi magala kenya boru gadi busu karan dandenyen real estate akasi ummata gali giddu gale summa dan qabu kana kan ammachu dandau rakko managerenya isahi ku dandau abata construction kan ratto jechu dandau cina yo qabanne magala kenya guddisa rakko mana daba standardi nu barbanu nu ijara nojeta ofin guddeta wan dargagesi kenya ratto jetu ofis gabate fudefi yero tokko yu gaban gune tole ranchitin hojjet akasit walitti hidame wal utube wal gargare akkan nojetu fi design kante yo akasit walitti duban iddo tokko ratti hamma tullu ga kangao yo jenne halkan tokko ti diga mawante halkan tokko ti ro tokko ti diga mudenda wabin qabu wante yo gamaf gamana ngaru walitti dame wal utube walin ojjet wabi walita akasalbat kufu mititi socho undendo kanarratti ojiba yeda kanojeta majiru ciccirama gudda da kun wa hunda ol jedan president lamman dargaggota oromia fiste ummata oromo wali galaf ofittamanumman jirenya buruf murte sadam bekum sorachu fi tokkumma cimsachun wabi wa hunda ta useran dargaggoonni oromo wa hunda shakalun kallatti isan basu qabatani egere oromiyatif qabsaw qabun dhamsa presidenti motummana na oromia obbo Lammaa Magarsaa dargaggota konferensi dargaggota oromia 11ffa magala adamaatti taamirratti hirmataniif dabarsani gama siyaasatinis wan baayee dha kan nuti hojjetaa jirru inni guddaaneef inni furtuun isa dhas waan ta'e rakkoon keenya inni guddaan rakkoo konfidensiiti caasa keenya duwwaa miti bara akkuma hawaasa keenyaattu rakkoon konfidensii rakkoo guddaatu jira akkas taane jirra hidhamnee jirra kana taane jirra buqqaanee jirra booyichi jiru maal jiru bal'aa bakka baay'eetti konfidensii dhowwee jira nama keenya konfidensii irratti hojjechuun baay'ee barbaachisaadha lafatti yommuu deebisnu qonnaan bulaa rakkoo diinagdee hiikuu keenya duwwaa miti rakkoo siyaasaa hiikuun konfidensitti horuun wabii ta'uu isaaf akka buqqa'etti hafuu akka hin dandeenye konfidensi irratti horuun bar hin dubbanne malee wanno wajjinii wal qabatee wal makate malee mootummaan naannoo Oromiyaa barana karaa adda ta'een adabamtoota mana hidhaa keessa waggaa 10 waggaa 20 waggaa 30 itti murtaa'ee jiru kuma 10 gadhiise bar dhiifama godhee fi kuma 10 doktoroota injinaroota sababa adda addaatiin hidhamanii mana hidhaa keessa waggaa 10 20 irratti murtaa'ee jiru jaarsolii umuriin isaanii deemee waggaa 70 80 ga'an dhukkuba adda addaatiin qabamanii achi keessatti dararan kuma 10 seenaa biyya kanaa keessatti ta'een beeku sababa jeequmsaatiin ijoollee haaromsa fudhatanii gadhiifaman miti nama sirna seeraatiin itti murtaa'e mana adabaa keessa jiru kuma 10 biyya kana keessatti hin taane kun amma irratti ifamni 2013 gadhiifamaa turee jira kuma 10 ammas hin goone bara kana keessa baruma kana keessa maaliif sodaa nurra jiru kana sodaa nama keenya keessa jiru kana irraa cabsuun
isa haguge juru kana irra hagugi kana irra wanno godun baye barbaachisaada yo confidence in qabanne e satu de mun dande wan hara hindum na jenne nu yan kun abjuda ta amale abju la fambune abjun in dugomne ta markatti abju bu aqabu boru argu dande nyu fiduda ofitti amanani ofitti amanamumman baye barbaachisaa murtesa wan nu lose gone ke sa tokko finni guddan kana wante politikale ratto jenna sote kan hoggantoo ta kenya nu to nafi murteso ka dande murtesi ne jijjira mafidu ka dande guyya guyya shakalu dande onu rajrat yo murtesu ne mo bua qabatama ummata kenya fidu ka dande shakalu hojjechu dande onu rajrat wan nu jalqabne kan mo kan hunda qama hunda ke se diga hunda ke sagale hundu jabate of jijjiru jijjiramu dandaw akadandaw walitti hora energy kana walguta yodemu ban inda abanna do tokotti yo kana gonemmo wan barbane no jet wan barbane fidu dande confidence confidence barbachisa kana ratto jechu jalqabne jir mal goda jirranuti hasa jirramo uguma odessa da jirramo hojjecha jirra wanni hojjennu hoji qabatama da mo miti kana madalu hasa miti kanu tujur hojjecha jirra hoji qabatama hoji mullat hoji lakkaab hojjeta jirra riski enyu yu fudatin fudanne hojjeta jirra lakkaamu dandawu tur jirra ta lakkaama wante fin argama wante bekamu qab jijjirama kesa kanu tujur jijjirama fidajir jijjirama fidajir kanammo cininne qabanne akkani dubande bene tasisun barbaachisa kanan hojjen nanuti hinojjen nomujen qoba kenyo jechun dande enyu enyuf katarama miti enyu enyufu idakami baachudaf wanno kan fudate miti idasote kanunde kenyati inojjen nasote walinojjen hinjijjiram nasote walinjijjiram toko gamana dabanne karabira ciranne kanira demnu inni kan bira moddo bira dabate karabira rakan dem tanan intaw dubbin bade jechu hunda olani dargagge saken kanaduras raddebe kanani mature ammas yero kuma tokof tokko sote walittimu kan qabnu tokko dargagge sakanarratti tiye fanno jennu fashini miti rakkon kenyenni furtuni finni hudan acci fallisammo karanu yamma qabanne kanada sanadu wamiti dargagge sikun ergama gudda qab kan dinagde jijjiru isa kan humna qabu isa kan bekum sakabu isa kani boru biya kana biya goda jedami abdatamu isa abdin sabakana abdin biya kana boru dargagge sakana tikesuma aloni boru sintatan dargagge sikun ijakana no kope sitani mulla taqabattani yohjechu battan jirenyi kesanis jirenyi nuyan nufi ummata kanas jijjiramu ndendo inni exit goda jiru galefi seton galifinis halli mijaefis mijaefinis fitate jiran inni fitate maboda duba debiste recharge gochu kandende nyumiti miti inni exist goda jirus hamma humnasa wano jechu qabu yala jira wanin yala jiru kun bua qabe samo miti boru tokko laman kallako kana laman rabare emerging goda kanjiru generationin haran kun dogongora generationin kun laman uman lamu kara umamun dandeenyen faida ufu qabu ufu malu yero gababa keset kara ufu dandeon kara addata enif kara addata en of qopaye of qopese cime jabate qabsae sana keset wayadu sana fidu dande uturajrat konferensi kana sababe fachun dergaggondo ji sanitin milkani fi kalaka garagara kalakunis wor milkan walumagalat dergaggoni dibatokof kudafuris bekamti argatan